jaalalli siif qabu kabajaa fi dinqisiifannaa dhugaa irraa dhalate. Miira dhugaa kaleessa abdata koo argaa jakootiif darraa milkiin haftaate har'aa. Miira dhugaa sinaaf kennee kananii sinan bareedaanii. Ani maqaan kiyyaa Ayyaantuu Abdallaan jedhama. Xalayaa kana kan hin barreessuuf abbaa mana kiyyaa jaalallee dhugaadhaa Abdurrahmaan Iyyaasiniif. Jaalallee koo abbaa mana koo goota jireenya koo har'a onnee guutuudhaan akkan si dinqisiifadhuu fi si kabaju sitti himuufan xalayaa kana barreesse. Si qabaachuun jireenya koo mi'aawaa qofa osoo hin taane galmee kabajaa akka qabaattee rabbiin koo humna dandeettii fi jaalalli ati maatii keenyaaf qabdu anaaf fakkeenya guddaadha. Akka nama waa hunda tasgabbiidhaan hoogganutti akka xiyyaara hunda mijeessutti jireenya keenya nagaan gaggeessaa jirta. Yeroo hundumaa dhiphinaa fi rakkoo keessatti akkamitti akka daandiin furmaataa si biraa bahu anatti gammachuu dhaga'ama. Ati goota haala kamiinuu hin cabneedha. Ani sin dinqisiifadha. Waan hundumaa waliigaluu keenya ani sin kabaja. Murtoo kee isa cimaa fi ati namootatti agarsiistuu fi ani sin galateeffadha. Maatii keenyaa fi jireenya gaarii jiraachuuf carraaqii ati gootu hundumaaf abbaa mana koo ta'uu keef hedduu gammachuu fi boonaa natti dhaga'ama. Si biratti gogaa koo hundaa amanuun hiriyummaa fi jaalala kee keessatti naannoo nagaa nan argadha. Jaalalliin ansiif qabu kabajaa fi dinqisiifannaa dhugaa irraa dhalateedha. Kanaaf abbaa mana koo si dinqisiifadha. Guddaan si jaalladha. Ana jaalallee kee haadha mana kee Ayyaantuu Abdallaati. Naaf jiraadhu sin jaalladha. Ibsuu ija koofilleen argaa kee dhabuuf fedhu hafuura lubbuu kiyyaa jechaan dame maal jedhu himuun dadhabe waan kee kamiina si fakkeessa danuun tolche si guute maraa qabda wal keessa. Olii buliin koo si hin nageessi garaa sinaan bareeda situun affaaya maraa sinaan bareedaanii sinaan bareeda sinaan bareedaanii. Jalala yaa jalala yaa jalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqtee seenta keessa.